loliichii kan eenyuuti? Bakka biraan sabkaalee kan dijamree taana biddeenyaalee sabka. Bakka nan lallaba Yesuus gooftaa. Amen. Mee mata dureen isinitti mee nama natti. Amen. Waaldaa kanaafis nama ta'e tokkoofis lola ifaaf ifaan loleedha. Yoo mantasiifa ta'u arra waaqayyoo ofiisaa hiriira irra galee waa'ee keetiif lola jalqabeera. Waa'ee bultoo kee, waa'ee mana kee, waa'ee gaa'ela kee, waa'ee hojii kee, waa'ee abbaa kee, waa'ee nagaa kee, waa'ee milkaa'ina kee, waa'ee barnoota kee, waa'ee hojii kee, waaqayyoo lola jalqabeera. Wasitima ibbas lolami saddeettamas lolami torbaatamas lolami tokkos lolami loliichii kan waaqayyoo. Amen. Gadi qabeessitti. Loliichii kan eenyuuti? Kan eenyuuti? Amantanii jirtu? Amantanii jirtu? Waaqayyo lolee mo'ataa akka ta'e beektu? Loliichii kan waaqayyooti. Gooti golgootaa Yesuus waa'ee kootiif lolarra dhaabatee jira. Waa'ee tajaajila kee, waa'ee jireenya kee, waa'ee bultoo kee, waa'ee hojii kee, wanti barbaade yoo raafame kan keeti moo'ichi. Haleluuyaa. Ishinaa dubbisime. Dhaggeeffadhaa. Kana booddee Mo'aabii fi Amoononni akkasumas warri nagareenyaa akkasumas Me'uunoota keessaa namoonni muraasni Yooshaafaaxiin loluudhaaf maal taane? Hin baane. Akkine cannaqee qoy. Bagazaa hojjaan rakkadhamti. Eenyuun loluudhaaf kaanii? Yooshaafaaxiin loluudhaaf. Yooshaafaaxiin mo'achuudhaaf. Yooshaafaaxiin galagalchuudhaaf. Yooshaafaaxiin lolanii mo'achuudhaaf. Tokkitti Yooshaafaax miti. Yooshaafaaxii wajjin uummata jiran loluudhaaf maal kaanii? Manaa baani.
ija. Waaqayyo si loluu jalqaba. Ammarratti lama jiraatetta. Kanaan booda garuu gaaffii mo'ichaa kan keeti. Dhufaa jirra. Si balleessuu dhufaa jirra. Si kuffisuu dhufaa jirra. Jannaa yoo shaafeet falate qofa falate. Lolli kun lola humna kootii miti. Lolli kun lola dandeettii kootii miti. Lolli kun lola beekumsa kootii miti. Lolli kun lola dandeettii kootii miti. Lolli kun lola taayitaa kootii miti. Lola waaqayyoo ta'uu qaba. Lola eenyu ta'uu qaba? Lola waaqayyoo ta'uu qaba. Ani isa kana humnaan ittiin naqu. Ani isa kana beekumsaan ittiin naqu. Ani isa kana dandeettiidhaan ittiin naqu. Ani isa kana taayitaadhaan ittiin naqu. Isa kana eenyuun hundura buufachuu qaba. Waaqayyoon waaqa baccaa. Sitti hima. Waan hundumatti waaqayyoon kan hundura buufattu irra mo'ichitan keeti. Seeraan isinii deebi'a. Yaa nama waan hundumatti waaqayyoon hundura buustu. Yaa nama waan hundumatti kallattii hundumatti. Kallattii hojii, kallattii eebbaa, kallattii gaa'ilaa, kallattii tajaajilaa, kallattii waan garaagaraatiin waaqayyoon hundura buustu. Mo'ichi kanuma kee. Falate akka falate. Maal hawwaje? Soom fi sagal. Maal ta'uu qabna? Kadhachuu qabna. Maal ta'uu qabna? Dabdaabbee kana ol dabarsuu qabna. Maal ta'uu qabna? Dhaamsa kana ol dabarsuu qabna. Dhimmi ilaallatu tokko jira. Dhimmi humna qabu tokko jira. Abbaan humna qabu tokko jira. Maqaanuma gooftaa Yesuusiin irra waaqayyotti dabarsita inni si ilaala. Dhimma naannotti dabarsine. Ijoollee harmoota waan hundumaatiin labsii hawwaje. Labsii akka jedhu labsii hin kadhanna. Soomaaf sagadaan dhimma kana eenyutti dabarsina? Waaqayyotti dabarsina. Ilaa wantaati waaqayyotti dabarsite irra deebii argateera. Ilaa yeroo jarri itti kadhachuudhaaf walitti qabamanitti Yesuus Kiristoos isaanuma gidduudhaa raajii kaaseef. Abeet. Isaanuma gidduudhaa maal kaaseef? Har'a immoo anatu sitti lallabaa jira yoo sii ta'e min jedhi fudhata. Kadhachuudhaaf walitti qabamaniitu hinuma kadhatu. Humtuun jiru. Hinuma kadhatu. Ajjireen tokko sagalee dhaga'eera keessa. Amiin jedhaa. Isaan keessaa gurri kan baname tokko. Isaan keessaa beekumsa sagalee waaqarraa kan qabu tokko. Isaan keessaa waan dhaga'uu kan danda'u tokko. Ilaarra nama miti kan biraan siirama nama miti kan humti keessirratti amanamu. Isaanuma keessaa ol ka'eetu yaa yoo shaafee. Yaa yoo shaafee. Sagalee guddaadhaan meeddoo sana naa dubbise. Yaa yoo shaafee. Yaa sabanana. Alleedhuma looyyaa. Isinii galaa jira. Yoo isinii galaa. Deebisin harka kee isinii galeera. Isinii galeera. Hiriira lolaa keessaatiin baata Yesuus itti galee siidha. Jettanuu amiini. Hiriirichatti Yesuus galeera. Ilaa waaqa jalagaa shaala Yesuus waaqa. Ilaame waa kootii waaqayyo yoo barbaade abduutaan lola. Yoo barbaade dirreedhaan lola. Yoo barbaade tafkiidhaan lola. Yoo barbaade lafa kana raasa. Yoo barbaade qilleensa kana abbooma. Yoo barbaade aduu kana abbooma. Yoo barbaade dukkana oyna abbooma. Ilaa maqaa Yesuusiin wanti ta'e tokko siif abboomame. Lolichi kan eenyuuti? Kan waaqayyooti.
Amma raajuu barbaadush. gaafas hafuurri waaqayyoo Gaafa safuuri waaqayyoo. walga'icha keessatti Walqeetta keessa. sanyii Lewwii keessaa Sanyii Lewwii keessa. Yaazi'eel Yaasi'ee. ilma